Taphni hin ta'u asitti. Hin ta'u dubbiin namni hundi amaama alqadaa walqixa hin jedhani namni hundi. Akkas jedhanii bar duniyaan ammas akkasuma jetti bar. Abbummaan fedhe'uun bakka murtii fuulduratti walqixa jedhan duuba. Amiiral mu'miniillee taatu bakka tiingaa bakka kanaati ragaa lamaan dhaabuu qabda. Faqaala Aliyyun na'am ragaa wama ragaan baantuu jeeni ragaan hin dhaaba jee bar. Wama ragaan baantuu jeeni bar. Mawlaaya Qambar gabricha kiyya Qambarii fi wa waladil Hasan ilma kiyya Hasan yashhadaani lii ragaa lamaan kanan qaba jeen duuba. Liannu wanni kun waan manaati. Namoota gama manaa dhihaatu malee namni biroo ka alaa beekuu hin danda'u duuba. Namni immoo yoo guyyuu koota tokko sirratti argaa oole koona kana guyyuu koota kana sii qaba jechuu ragaa ba'uu hin danda'u namni biroo tokko duuba. Gabricha kiyya Qambar ka jedhanii fi ilma kiyya Hasan ragaa lamaan kanan qabaa jennaan faqaala Shureeh. Shureeh maal jeen duuba. Walaakin shahaadata al-ibni li'abiihi walaakinna shahaadata al-ibni li'abiihi laa tajuuzu yaa amiira al-mu'miniin. Yaa amiira al-mu'miniin ragaan kun rakkoo qaba. Qambar san sirraa qeeballe ammoo shahaadaan ilmaa abbaaf hin taatu jeen duuba. Hasan ilma keeti ilmi kan kee seeratti ragaa sii bahuu hin danda'u. Subhaanallah. Laa walaa haqa malee adlii malee bakka kanatti wanni olii gammaysanii jiru duuba. Humaatii milaaba silaan qeebalamulleedha ammoo har'a waan isin ta'eef isinirraa fuunan jaan duuba abadan laa yajuuzu laa yajuuzu nama hundara dalaguu qaba duuba subhaanallah lama hundara dalaguu qaba duuba shahaadatul waladi liwaalidihi laa tajuuzu yaa amiira faqaala aliyyu subhaanallah subhaanallah jeen aliyyi rajulun min ahli aljanna laa tajuuzu shahaadatu. Hay. Gurbaa warra jannataa ka nabiin shabaabu ahlil jannaa je'een manni murtiidhaa ragaa isaan qeebaluu jeeni bar. Aliyyi ajaa'ibee bar amma. Hay. Hasan way nama asit shakkamuu jeen nama nabiin rajulun min ahlil jannaa je'een ragaan isaa hin qeebalamu. Amaa sami'ta anna rasuulallahi sallallahu alaihi wasallam hin dhageenye qaadii ati. Nabii kajuu. Al-Hasanu wal-Hussein sayyidaa shabaabi ahlil jannaa. Hasanii fi Huseen gooftolee dargaggootii jannataati ka jee hin dhageenye ati. Nama darajaa guddoo tana qabu ragaan hin qeebalamu isin biratti. Faqaala Shureeh balaa yaa amiira almu'miniin dhuga nabiin jee akka ammati jettu kana gayra anni ammoo an akka abbaa seeraa tokkotti laa ujiizu shahaadata alwaladi liwaalidihi ihee leelaa guddaa inoo yaa leelaa guddaa inoo. Egaa wanni jannataa waan birooti kunis waan birooti. Akka abbaa dhaddachaa akka mana murtii akka abbaa seeraa tokkotti ani ragaa ilmoodhaa hin qeebalu siif. Ammoo darajaan tun darajaa gurbaan tuyxu duuba. Warra jannataatiif amiira ta'uus hin tuyxu tun duuba. Bakka murtii jirra amma. La hawla wala quwwata illa billah. Inda dhalika iltafata Aliyyun ila zimmiyyi hoggaa kana Aliyyii gara namticha sanii ilaalee namticha kombortaa san waqaala khuzhaa fudhadhu rabbumaa sii kenne. Faleysa cindii shaahidun gayrahumaa an ragaa gaa jara lamaan kana malee hin qabu namni magaalarra deemee huccuun tiyya tuntuti ragaa ta'a namaan hin jiru eega eega jarri lamaan kun ragaa ta'uu dide boo rabbumaa sii godhee fakkaattii ofirraa fudhu jee dhiise gaa amma khalaas dubbii ajaa'ibaa dubbii hajarra beeyati silaa qaadii sanii fi namtichallee walumaanuu gurra qabanii ol dabarsuun ni ta'a beeka dubbiin kun dubbii ajaa'ibaati bara hoggaa kana dubbiin ajaa'ibaa bakka tana dalagamte har'a dubbiin tun dubbii laaftuudhaa miti. Amiir al-Mu'miniin hogga jedhan Aliyyi gaafa san subhaanallah dachii gaafa san inni irratti amiiraa subhaanallah waan akka nama ajaa'ibsuun gara duuba. Xarafa tokkoon Awurooppaa keessa kanallee seenuu ooltu xarafa tokkoon Asiyaa fixxe dachii rabbii tanarratti amiira moggaa takkaan Chaayinaa bira jirti duuba. Amiira dachii tanaatu qaadii wajji as dhaabbatee murtiin itti godhamte qeebalee duuba. Ragaatti dhabe khalaas eega ragaa dhabe wanni eenyu ta'a? Kan namtichaati duuba. Kun hukumiin barbaachisu. Hoggaa kana faqaala zimmiyyu hoggaa dubbiin as geesse amma. Hayni kun ajaa'iba qaba. Namtichummaan Yahudaa kun ni jee. Walaakinni ashhadu bi anna dir'a laka yaa amiira al-mu'miniin. Egaa dubbiin amma akkana bilchaatte. Ani ragaan baha gaa ammoo faallaa kanaatiin jira amma kombortaan keeti yaa amiral mu'miniin jedhe. Duraan kiyya jee mormaa jiraame keetii jee duuba. Summa ardafa qaa'ilan dubbii waliin dhaabee jee duuba. Yaa Allah jee bara. Amiirul mu'miniina yuqaadiinii amaama qaadiihi dubbii itti dhagame beera. Amiiral mu'miniintu qaadii isaa fuulduratti anaa wajji wal himatee bakka dhadhaabbadhu dhaabbatee. Wa qaadiihi yaqdii lii alayhi qaadiin isaa bar qaadiin kun qaadii aliyyi kaayee bar aangoo tana isaa muudee bar. Qaadiin isaa anarratti isaaf murtii godhee, namtichi kun qeebaleetuma, amiirri kun deema, ashhadu anna ad-diina alladhii ya'muru bihadha la haqqun, diin akkana nama ajaju diin dhugaa ta'uudha ragaa baya jedhu. Diin akka kanan nama ajaju, ka amiiraa fi taraa nama tokko wal qixa godhu kun diin haqaa ta'uttin ajam amana. Ashhadu an laa ilaaha illallah wa anna muhammadan abduhu wa rasuluhu jedhu. Namtichi kun amane duuba. Subhaanallah, diin kun diin haqaati. Amata dheeraa islaama keessa as ture namtichi kun duuba. Gorsa lallabanis numa dhagayaa, waan adda addaas numa dhagayaa, waa hedduu gurra sarra bayaa ture. Islaamas wajji dalagaa, mu'aamalaa waliif fidaa, afooshummaa waliif fidaa, waa dhibba meeqa islaama wajji dalagaa ture duuba. Takkaa waan qalbii isaa booji'uun agarre guyyaa irraa kana malee. Adlii hoggaa arge, dhugaa arge, amantiin kanan nama ajaju qalbii goggoyduu namtichaa san jiise duuba. Diin haqaati, ashhadu an laa ilaaha illallah jee duuba. I'lam ayyuhal qaadii jee, amma haqaa rabbiitiin siimaa dhaga'i qaadii jee duuba. Anna dir'a dir'u amiiril mu'miniin. Kombortaan kanuma amiiral mu'minaati. Waannani ittaba'tul jeysha, waraana jalan deeme, wa huwa munxaliqun ilaa Siffiin, waraana gartee lola Siffiin, Aliyyii fi Mu'aawiyaa wal lolan san duuba, lola kana duukaa deemeetiin hogga waraanni bahuudhaa deemu, fasaqatat dir'u min jamalihi al-awraq, gaala Aliyyii daalacha san irraa buutee jeen. Gaalallee milikkata beeka, kombortaan irraa buutee, fa'akhaztuhaa, an fuudhee jeen duuba. Akkatti na harka seente kombortaan, tanuma amiira almu'miniinati ayyuhal qaadii jeen. Maa hanga reefuu kijibdaa hin jenneen duuba, li'annoo namtichi duruu waan san dura dabre diige amantiidhaan duuba. Al-islaamu yajubbu maa qablahaa jedhee duuba. Ati qaadiidha gowwoomsita, acabaraa barta, dhaabbattee dubbiin jirre himattee kijiba mana murtii dogoggorsiifta. Qaadii dogoggorsuun dubbii hamaa beeku. Seeruma abbaa fedhettu kijibaan qaadii tokko karaa malee dogoggorsiisuun si adabsiisa duuba. Adaba kana hunda maaltu dhiqe? Shahaadaa namtichaatu dhiqe. Namtichi mawjii irra garagalchee dhiqe waan jiru hunda. Faqala lahu Aliyyu amaa wa innaka qad aslamta, dubbiin amma jabaatte gaayi. Eega ati islaamoyte, faqinnii qad wahabtuhaa, kombortuma sanuu sii kenne jeen duuba. Wa wahabtu laka ma'aha hadha alfarsu, nu farda kiyya kanas fudhadhu jeen duuba. Farda Aliyyi yeroo san yaabbatee deemu. Farda kanas sii kenne, kombortaa sanii fudhadhu eega islaamoyte. Dubbiin islaamummaa dhufte, dubbii biroo dhiite amma tun duuba. Namtichi abbaa fardaa abbaa kombortaa ta'ee duuba. ولم يمض على هذا الحادث زمن طويل، waan amma argame kanarraa zamani dheeraan osoo man dabrin, hattaa shuuhida rajul, namticha kana argan, namticha irra islaamawe kana, yuqaatilu lkhawaarija, ka khawaarijaadhaan lolu, tahta raayati Aliyyi, baandiraa Aliyyi jalatti, fi yawmi Nahrawaan, guyyaa lola kanaa khawaarijaan Aliyyi lole, wayumcinu fi lqitaal, lola bargaa itti keessa dabree lolu, mush ka moggaa deddeemaniimi, hattaa kutibat lahu shahaada, achi du'ee shahaadummaa argate duuba. Shureyhi adliin inni islaamummaa keessa dalage irraa akka fakkeenya tana, namni Aliyyi irratti akkana dalage, amiiral mu'miniin nama portokoola qabu irratti akkana dalage, nama biroo aturraan shakkituu jechuudha. Akkana guyyaa kana adlii qalbii nama jallataa amansiiftu. Adlii tana Rabbiin harka isaarratti dalage, nama akkanaa ture jedhan Shureehin kun duuba. ومن رواية شريح أيضا أن ابنه قال له يوما، دبي أجائبة شريح دلقرة، قافتكم مجان ساكم جئيني: يا أبتي إن بيني وبين قومي خصومة، نافي أرما خين جدو همنا تكاجرا، فانظرها فانظر فيها، ميسيتنا لالالي جين دوبا. Higgi ammaakaarii waan nyata kana beeytame, wanni itti mari'atan nama gartee waa'ee murtiidhaa beeku itti mari'achuu jechuudha duuba. Marii itti godhe, mee waan kanaa laali, wa in kaana alhaqqu lii, yoo hayni naaf ta'e, yooniin kanin irra aanu taate, qaadeytuhum, si bira dhiyeessitin himadha agartee laalamma, wa in kaana lahum, yoo hayni isaaniif ta'e, saalaxtuhum, manguddootti baasetin manguddummaan akka fixannu godha je'eet. Summa qassa alayhi qissatahu, mucaansaa Shureexitti oduu isaa hime. Isinii galee dubbiin kun akkaataan isaa? Mucaa Shureehitu orma tokko wajji wal dhabe. Abbaa isaatti marii godhe, aabboo, orma kanaa wajji wal dhabne, wanni irra wal dhabnes akkana, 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 akkana. Wanni kun karaa murtitti yoo kana baaftu taate, nin kasasa jara san si biratti. Yoo karaa murtiin nan baafne taate, manguddummaan hin fixadhaaya. Manguddummaa fi murtiin adda addaa bara. Manguddummaan atis dhaabbu, nuu jecha dhaabbu, rabbii jii dhaabbu jechuu qabdi manguddummaan. Haqa keetis irraa si dhaabdi manguddoon duba. Kanoo kanaami. Manguddummaa fi murtiin adda adda. Murtiin waan sii murte lafa sii keeysi duuba. Manguddummaan wal amansiisu, wal kadha irratti hidhaadha isiin. Nuu jecha liqimsu, nuu jecha fudhadhu jechuudha. Garaagarummaa jidduu jira duuba. Yoo ka dubbiin na cittu taate, manguddummaan godha. Yoo nin kanin irra aanuu danda'u taate, nin kasasaa jeen. Itti haasawe. Abbaan isaa akkanuma odoo ganir itti haasawe irraa fuudhee, faqaala inxaliq faqaadiihim, deem kasase jeen duuba. Amma abbaan kiyya higga ammaakaarii jedhanii, dubbiin kun dubbii jabaa beeke. Hogga waa himachuu deemtu nama itti mari'attuu jira, ammaakaarii jedhanii duuba. Karoo karaami amma qaceelfama harkate ni mooha jechuun murtii beeke amma. Ni moohaa se'ee abbaan kun, abbaan jaarsa muuxannoo amata 60 murtiirra qabu. Safaaxaami kun mukhatram kun. Marhabaa, maasha Allah, ni mooha je'ee, famadaa ilaa khusuumihi, gara ormaa deemee, wadacaahum ila almuqaadaati, kota gara wal himatiinsaa, isin wal dubbii keenya heeratti halaallannu jeen, mana murtii dhihaannee halaallannu. Jarri ni beekan akka haqni argatan, fastajaabuu lahu, marhabaa jedhaniin duuba. Ajaa'iba wallaahi, jarri sun umaarraa quban qabu, akka inni mustashaara marii godhatee wal qixxeeffate kana umaarraa beekan duuba. Dhufanii ga amma, walammaa mathuluu beyna yaday Shureehin, Shureey fuuldura dhaabbatanii, ragaa sabachiisee, himannaa irraa qeebalee, akka silaa barbaachisu godhee, qadaa lahum alaa waladihi, mucaasatti murtii godhe duuba. Orma sanii firdii godhe duuba. Mucaasatti, mucaa duraan mari'ate san isa firdii godhe duuba. Ormaaf murtii godhe duuba. Bayan amma addaan. Falammaa raja'a Shureehu wa ibnuhu ilal beeyti, oga Shureeh fi mucaan isaa mana galan, wajji mana tokko galanii bara. Qaala alwaladu li abiihi, mucaan akkana jeen, fadahtani yaa abati, yaa abbaa kiyya, na qaanyeessite jeen duba. Huccuu narraa buufte, waan an hambifne jeen duba. Wallaahi oson duraan sin mari'atuu baadhe waa sirra laalu jeen duba. Sin mari'adhee akkami akkas na goote jeen. Wallaahi law lam astashirka min qablu lamaa lumtuka yaa abbaa baabaa, yaa baabaa, osoon duraan sin mari'atuu baadhe waa sin zigaalu jeen duuba. Sin mari'adhee akkamiin namarra na qaanjeessita baabaa jeen. Subhaanallah. Faqaala Shureex, ni jeen duuba, amma dhugaatti hima jiru, yaa bunayya, yaa ilma kiyya, na dhaga'i jeen abbaa, yaa ilma kiyya, wallaahi rabbitti si kakadha, yaa ilma kiyya, la anta ahabbu ilayya, siitu gama kiyya jaalatamaadha, min mil'il ardi min amthaalihim, waan akka orma sanii kadachii tana guuturra orma san sin irra jaaladhaa je'eeni. Walaakin Allaha a'azzu alayya mink, ammoo sirra Rabbin jaaladha jeen. Subhaanallah, shuf yaa akhi, shuf al-adl. Bakka tana bakki namni dabruu dadhabe duba, bakka tana jaalala ilmoota, innamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna, asi bakki namni dabruu dadhabe Rabbi filachuu jechuudha. Akkatti filatan akkana duba. Orma san jaalalaaf hin murtii godheef hin seen jedhu. Orma san kadachii guuturra si tokkicha kan irra jaaladha jedhe. Ammoo sirra Rabbin jaaladha jedhe. Agarteera lamma? Rabbin jaaladha. Laqad khashiitu, niin sodaadhe, an ukhbiraka, sii himu, bi'anna alhaqqa lahum, hayni hajara kanaati jaraa argata siin je'ee sii himuu sodaadheya, fatusaalihahum, deemtee manguddummaan qabdee sulhii, yufawwitu alayhim ba'da haqqihim, haqa isaanii duraa irriftu duuba. Dubbii keessa laalee arge, yoonin dee hayni ka ormaati deemii kasase yoonin siin jee, deemii manguddummaa godhi yoonin siin jee, manguddummaan sun haqa ormaa san balleessite, Rabbiin itti na gaafata, tanan sodaadhe jeen. Agartee ilaalamma, tanan sodaadhe jeen. Faqultu laka maa qultu, tanaafin akka ati garte san siin je'eeni duuba. Shuf, ilmoo irratti eenyutu murtii godha? Namni hoggaa waa kasasu deemu nama abbaa seeraa san beeku barbaadan. Mush ka inni fira kee ta'uu qofaa mi duba. Dubbii tana kararraa maysuudhaaf, cubbuu itti makuudhaaf, maallaqaa fi firummaa fi. Nama namticha sanii wajji wal beeku barbaada kaa namni duuba. Kana barbaada kaa duuba. Abbaa isaa abbaa kan keefaa mana murtiitii qabaattee milkooytee hoo barate. Akka keenyatti maa milkii bara kun. Bakka meeqa dhawee jallisee seerri cabsuun ta'u malee dabsuun ni tayaa jaan hogga himaan ormi afaan garii duuba. Seera qaanuuna cabsuun hin ta'u dabsuun ni tayaa jaan. Bakka 100 qaban ta walii wayiin jallisan ta tana hiitu. Hoggaa ati dhufte buloona kanarraa baasanii san itti sii kaan duuba. Dubbiin bakkuma jirti si fakkaatti ati. Duruu jallate duuba. Namni firummaan akka dalage maallaqummaan laakiin adiliin islaamaa ilmoo irratti murtii godhe duuba. Gaaf tokko waqad kafila waladun li shureeh dubbiin sadaffaa ammas qissaa ajaa'ibaa. Ilmi shureehii tokko waasii ta'e wabii rajulan nama tokkoof yaa. Amma bakki bakka murtiiti namtichi nama waasii ta'uu dhabee ilmuma shureehii tokko waasii yaame. Sirraa qeebalee je'een. Famaa kaana min arrajul namtichi waa xiqqoo achirraa hogga gabbaye illaa an farra ni baqate ni bade duuba. Namtichi mucaa shureehii qaadii godhe kun ni bade duuba. Haariban min yadil qadaa. Mucaa isaa waasii yaametuma manarraa gabbayee bade gaafa kaan duuba. Harka mootu harka gartee murtiirraa. Fasajana Shureyhu waladahu birrajulil faar. Shureyhi mucaa isaa qabeetu mana hidhaa naqe duuba. Waasiin hoggaa namtichi tokko kan namaaf wabii ta'e hoggaa abbaan sun dhabame qabamuu qaba hanga namtichi sun dhiyaatu duuba. Ilmuma isaa kana qabee mana hidhan naqee wa kaana yanqulu lahu xacaamahu biyadihi ganamuu nyaata mana hidhan geesse kulla yoomi ila sijni nyaata mana hidhan geessitiif bakka murtii dhaqa duuba mucaa isaa. Li'annoo nama biroo ta'es numa hidhaame kaatis numa hidha duuba. Haqa dubbatu adli qisxi walau alaa anfusikum aw ilwaalidayni wal aqrabiin in yakun ghaniyan aw faqiiran fallaahu awlaa bihimaa walaa tattabi'u lhawaa an ta'diluu fedhii jala hin deeminaa haqa dalaguu dhabuudhaan adlii dalaguu dhabuudhaan yoo rahima ta'es yoo miskiina ta'es yoo laafaa ta'es yoo jabaa ta'es rabbiitu irri isin irratti isin adluma dalagaa duuba fira ta'us duuba. Subhaanallah adlii san Shureyhi lafa gad buusee itti dalagee mucaa isaa waa'ee inni namaaf wabii waan ta'eef hidhee ganamuu mana hidhatti nyaata kennee fi bira dabree bakka murtii dhaqa duuba. Fala tokko godhuuf ni danda'atu namni isa gaafatu hin jiru duuba. Anqasii takka takka laalee fi hanga namtichi dhufuu numa jiraadhu jechuun ni danda'a duuba. Nama birootuu waan hidhuuf jecha yoo rakkoon kun itti argamte akkuma san ilmoo isarratti dalage duuba. Shureyhi nama adlii haqaa wakaanati shukuuku tusaayiruhu tusaayiru shureyhan gaafa garii shureyhi kana akkanuma shakkii itti dhufti duuba ahyaanan fi ba'di shuhuud bakka kana tureemi muuxannoo bara dheeraa qaba yoggaa namni ragaa dhihaate ragaa kana akkanuma laalee akka kijibu ta'uu arga jee duuba namni bar muuxannoon hedduu jabdu duuba ragaaleen irra dhiyaate kun ragaa kijibaati jechuu dubbiin tun filima jechuu ragaa tolfame tokko ta'uu akkanuma arga jaan duuba.